amma bood ibsaan akkana dachaas akkana maammeen akkana jedhiiti ati nama Nasraddiinii fi Abdii isin nama inuu dhalattanii surree dirattanii deemtanii mee viidiyoo takka waraabiti nama tokko arrabsina agarta. Ati Abdii faan hin dubbatin mee barbaruu takkitti tuffincaan mogoleessi guchisiisee ati barruu takkitti hafuura addaan si kutee akkanatti maammina naqabu weedan nagadhiisu weedan jettu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في خردفتوتا دعوتوتا كي أكم نجاجرتو ديبنا جرا إيفا مسنر اللي توري جرا واني سنر نتورسي سواهد دو جرا كأسرت باني هنمنه هدو جرا يشولا درا بقى جراتني لمي وانكيا فونكو جسدكو كوروني بيوت أدى درتيتني نججبي ساتورتن نغور ساتورتن yaada keessan nu gumaachaa turtan hedduu galatooma ulfaadha yaadni keessan isin bira ga'ee jira egaa haaluma yerootti isinirraa naambisee ammas immoo haalli keessa jirus haala hama haala cima waan ta'eef baay'ee asirratti miidiyaarratti baay'ee haasa'uun kana ulfaatu hedduutu jira kan miidiyaan alatti dalaguun malu kan sagalee kanaan asirratti baay'ee dubbachuun hin malle hedduu kan dalagutu jirutu jira jechuudha. Qaxxii hundaan waan silaa godhamu malu godhuudhaaf kallattii hundaan hojjechuu jirra anaa fi ibsaa dachaas taanee jechuudha. Wanti raammoon qaban guunne yoo gadhiisan lafa guuttu qabaa ganna dhiisaa jettu taa'uu didde jiran. Taa'i jennaan Abdii taa'i. Nasraddiin taa'a isin himne nu isin dhiifne nu dhiisaa jenne isin gaafanne isin dadhabne bar deengadda risa jette hafuura addaan isa jette kan namni akkanatti hafuurri addaan isa citu ka fincaan mogolee guutu barruu takkaan barruu bar jecha lama qofaan hafuurri walanqatu maal nu gochuuf jecha lafa dhiitee qabaa ganna dhiisaa jedha. Uf laalime, uf madaalime, uf gorsi nuti hawaasa keenyaaf jennee uummata nu gorsu, uummata nu jaalatuuf jecha rakkoo kana furuu qabnaa karaa nagaatiin isin kadhataa jirra malee isin guuruu hin dadhabne jiran. Nasraddiin isin guuruu hin dadhabne, isin fuudhuu hin dadhabne Abdii. Walla ana tokkicha isin hiigaa. Gaya amma keessa kukkutanii jirtan keessa dabartanii jirtan hinga dhaabadhaa tannan diddanii miire gara hujii akka seennu tankaarfii akka isin irra fudhannu akka bakka isin balleessinu ufiinu godhaa jirtan kalas amma ga'ee jira. Abdii fi Nasraddiin dhaabadhaa ibsaan isin gaafatee ture jechaas isin gaafatee ture nuti yaa'iin feenuu koottaa isiniin jedhanii jiran kanarra fuudhanii afaan isin kaanii akkam feetan kanarra. Kana isinii taalaan ana likkii keessan beek ana tureega keessan beek natu amma quxurii keessan isinii hima malee eega diddan natu isin beeka akkan isin godhu maaliif yoo nama lamaaf namas dabalannee maammee kararraa qabu sanuu bar keessattuu maammee dhabama godhuu qabna maalii gochuu qabna jettanii lafa guutuu maa dhabama nan godhinaare waan an hojjechuu jiru beeytanii guyyaa muraasa miidarran jiru jidduu tana waan itti jiru beeytanii waan hojjechuu jiru beeytanii ummata dhamaa ummata furii isinii fi miti baran hawaasa kiyya kabaje malee ummata Oromoo bal'aa kanan kabaje malee kabajaa isaaniitiif isin dhiise malee wallahi guyyaa takkaan isin gora isin lachuu akkana fuudhe. Nasraddiinii fi Abdillee fuudhee ibsaa biranii nagaa bar fidee ibsaa biratti gurra akkana qabe akkana isin giitaa isin fiduun dadhabne baran. Beeka farki isinirra qabu jirra malee nu dhiisa yoo isinii gal gorsi hawaasaa yoo ka isinii galu taat gorsi uummataa yoo isinii ka galu taat eega keennan dhageen eega keenna hin fudhanne gorsi uummataa isinii haa galu hawaasa nuti fedhii hawaasa keennaa waan fudhannuuf gorsi uummata keennaa waan fudhannuuf Abdulaziz Nasraddiin isinii himnee jirra koottaa isiniin jennee wanni isin kadhannu takkallee hin jirru nuti. Homa sodaanne isin fakkaata bar homa isin sodaanne isin jalaa callifne isin fakkaata nuti tufiitee sanirraa malee wanni isin dubbachuu dhabnee afaan keenya qabannee callifnee fi isin tuffanneeti
eega nu dhiisuu diddan eega gattaa'uu diddan nutu isinirraa dalaga anatu isinirraa dalaga ibsa narra dhiisi ibsa narra dhiisi dachaas narra dhiisatillee anatu quturii isaanii beek anatu hirreega isaanii beek eega isin kadhanne isin diddan eega taa'aa jenne isin diddan koottaa isin qeeballa araarallee hennanne sodaattota kijibdoota afuuftota nama likkii isinii himutu hin jiru ana likkii isinii himamu ana isin argisiisa amma kalaas dhiisee isin dhiifne nu dhiisaa jenne eega diddan akka isin beeytan isin akka isin beeytan beekaa baran akka isinii galu isinii akkanatti hin galuu miire afaan kun isinii hin galuu miire akka isinii galu natu beeka Nasraddiin akka sii galu natu beeka abdii akka sii galu natu beeka yaa qarbata mataa malaaxa raacha difoo akka sii galu natu beeka akkan si godhu jaalattee harkaan kennitu asii achi jaalatteen dhaabattu asii achi tolaan dittu gittiin hin dittu tolaan dittu humnaan hin dittu akkan itti si fuudhu na beeka akkan itti si guuru natu beeka akkan itti si harka si kennachiisu natu beeka ani kabaja ummata kiyyaaf jecha hin dhaabadhe diddan maa araaramteef isin lafa dhiita maa ibsaa dhiifama gaafatteef qabaa ganna dhiisan isini areenjii nagaa bara araara jechuun nagaa dhiifama naa godhan dhiifama walii goone badiidha waan dogoggora dabre dogoggora keessa dabarreerra dhiifama badiin dalage sirrii dhiifama badii dalage dhiifama natti seenaadha waan ni dabre akka dogoggora sanitti hin deebineef hin dhiifama gaafadde amma booda isinis akka sanitti yoo dhuftan namni isin qeebaluu dide hin jiru akkana deemta raasarra deemtanii fantaa hin tumina ati abdii faan hin dubbatimee Mamma na qabu wedan na gadhiisu wedan jette osoo qabuu barbaade daqiiqaa muraasa natti fudhattu qabaan immoo sirraan oolta hojiin sirraan oolta mammee qabuu wedaa lafa hin guutin yoo namummaa qabatte yoo dhiirummaa qabatte ani kama beeytu sani akkan si godhu kama beeytu sani yoon sitti ka'e sodaadhaa bar lafa guutuun sodaadhaa bar qabaa ganna dhiisaa jechuun dhiira taanaan tankarii fudhadhu boo maal fandaadhaan ummata wareessite ummata wareersin najiisa akka keetii kun togoggoo dhayaan badde kan akka dhoqqarraa waan tole fakkaatu duraa fi duubni wal qixxaawu bulgee najiisa baktii ish aboo bar dhiirti gariin surree dirattee yoo deemtu dhiiruma jedhanii wayita bar dhiira garaa dhiibee mataa malaaxaa godhee wayita garaa dhiibee deemu dhiirri akka isaa iman jiru addunyaa tanarra kabaruun takkittiin hafuura itti kuttee dachii seenuu fi mana seenuudhaan maammeedhaan ana tankaarfi feete yoo irra fudhatte ibsan na duuba jira tankaarfi feete irra yoo fudhatte dachaasin na duuba jira fandaan dhayin hin kijibina isin lachuu wata kana godhuu hin dandeettan ani maammeen yeroon isin ka'e dhabaman isin godhu amma immoo jalliseetiin ture isin dhiisetiin ture akkan tankaarfi isinirra fudhu akkan isin dhabamsiisu akkan toonnaa keenya jala isin galchu isintu na godhe isintu na taasise amma walit gayyaana inuuyyuu ibsaa fi dachaasiin ifaajee hin ifaajinaayyuu amma booda maqaa isaanillee hin kaasina koonna wajjiin taphadhu koonna wajjiin kallattiidhaan loli koonna wajjiin yoo dhiirummaa qabaatte tankaarfii fudhadhu koonna irratti xiyyeeffadhu dhiisi jara dachaasillee dhiisi ibsallee dhiisi waa'ee jaraa chuma dhiisiti kootu ani maammeen qofti isiniif gaadha isin lamaan ani maammeen qofti isiniif gaadha hirreega keessa waan beekuuf ana qofa isinii gaati fandaan tumina lafa hin dhiitinaati qabaa ganna dhiisaa hin jedhinaati kottu kallattii waliinaa soofna kottu Nasraddiin kottu in dhufinaayyuu nu bakkitoon hawaasa ana isin dhufa bakkitoon ana isin dhufaayyuu hin dhokatina yoo an dhufe hin dheessina waliinaa soo hinaan dheessina gara feetaniin isin wajjin haasa'an karaa nagaa yoo feetan nagaan isin wajjin haasa'an boksii yoo feetan boksiin isin wajjin haasa'an ani gara hundatti hin beekan way si keessan kukunne amma keessan dabarre amma ufin kabajjani isin hin ga'u mee amma booda ibsaan akkana
dachaas akkana maammeen akkana jedhiiti ati nama Nasraddiinii fi Abdii isin nama inuu dhalattanii surree dirattanii deemtanii mee viidiyoo takka waraabiti nama tokko arrabsina agarta yoo nagaan dhufte nagaan simata amma booda dhaadannoo takka isinirraa argu afuurri takka isinirraa haa ba'u maammi akkan ta'e hojiiniin isin argisiisa tankaarfiin isin argisiisa achi booda maal akka ta'e na argitan isinillee ni beeyta maal akka ta'e ni beeyta ani callifnaan akkana lafa guuttan nin beekaan deebii isinii kennuu dhabee xaxxan jennaani eessa jira maammi maal hojjetu jira faana nu dha'u jira muddama yoo barruu wayillee barroofte maammi erge yoo asii waa irra baanillee bar isin konkolaataa karaa deemu guutuu wama maammi isin bira kutu jiru seetanii isin beeka. Kanaaf konkolaataa karaa deemu guutuu wama maammi isin bira seetanii hin barragina maammi yoo isin fuudhuu barbaade beellaman qabatu. Yeroo natti fudhattu akkana waliin isin ku'an yoon barbaade kanaaf amma booda akkan isiniin jedhe san amma booda maqaa kenna kaasa asii achi wallaalla nagatti isin himee jiraan fixadheetiin jira amma booda deebi'ee takka haasaan fedhuan amma booda isinii haasa'uun arginan fixadheetiin jiraan haasa'uun kiyya kanaa ol ani haasa'u olii fi qaqqabaa fi achi guura kana hin beekuan ani tankaarfii fudhannan tankaarfii fudhachuudhaan nagaa jennaan nagaa fudhachuudhaan ani waa lamaa fi ol guurii fi qabii gandhiisi asiin akkana ushururuun na bira iman jiru abbadan ufitti himeetiin deema amantummaa kiyyaan deema mataa kiyyaan hin deema ammas ajaja namaatiin hin deeman kanaaf itti laalee itti madaalee waan na baasuuf waan na baafne laaleetiin deema malee akkuma keessan bak akkana ta'e hin jennu sun nu bira hin dalagu amma anaa dhaabate anaa nageenya barbaadu anaa nagaan jiraachuu barbaadu akka nageenyi hin buune nu jidduutti akka jira argitee tasgabbii akka waan isin sodaanne akka waan isin sodaa isin dheessuu jirru dachaas akka waan sodaa isin dheessuu jirru ibsaa waan sodaa isin dheessuu jirru ani waan sodaa isin dheessuu jirru isiniif fakkaattee qabaa ganna dhiisaa hin jedhinaati afaan keessan amma booda luk afaan kilmaa takkaa dhaga'u lukfiin takka isinirraa haa baatu haasofni takka isinirraa haa baatu achi booda wallaalla maammin akka ta'e hojiin isin argisiisa.